Alhamdulillahi yaa Rabbii Mawlaanaa, tola nutti oolte diin Islaam diinunaa, obsaan barsiifteeti khatamsiifte arra kan Rabbii Qur'aanaa. Guddina keenawwa guddadhu mul'adhu atiyaa markazii bustaanul janna. Guddina keenawwa guddadhu mul'adhu atiyaa markazii bustaanul janna. Alhamdulillahi yaa Rabbii Mawlaanaa, tola nutti oolte diin Islaam diinunaa, obsaan barsiifteeti khatamsiifte arra kan Rabbii Qur'aanaa. Guddina keenawwa guddadhu mul'adhu atiyaa markazii bustaanul janna. Guddina keenawwa guddadhu mul'adhu atiyaa markazii bustaanul janna. Bismillah, yaa Rabbi maqaa kee godhadhee furtuu dubbii tooti, maqaa kee tokkodhaan barakaan argamti, hamdallaka goyta faaruun sumaan malti, ittiin nu gahuudhaaf guyyaa eeyba khatmii Qur'aana kan keeti. Guyyaa irraan tana guyyaa seenaadhaati, guyyaan irraan tana guyyaa seenaadhaati, gammadee hirmaate namuu kan dhiyoo fi fagoo jiru cufti, markaza bustaanul jannaadha barcaayaan seenaati. Kottaa wajjin lalla dabre qophiidhatti, dabre qophiidhatti, tola nutti oolte diin Islaam diinunaa, obsaan barsiifteeti khattamsiifte arra kan Rabbii Qur'aanaa. Guddina keenawwa guddadhu mul'adhu atiyaa markazii bustaanul jannaa. Guddina keenawwa guddadhu mul'adhu atiyaa markazii bustaanul jannaa. Salaamun alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Salaamtaan daaganne isin naaf haa geessu, salaamanii tantoo xiqqaa guddan jenne, baga nagaan dhuftan keessummoonni marti, asham isiniin jenne, bal'ifadhaa ta'a osoo walitti hin rakkifne, har'a gammachuu uumuu ammaarii fi walitti qabamne, Quraana khattamu isiidhaa dhageenye. Congratulation uumuu ammaar teenya, namayyuu siin jenne. Congratulation uumuu ammaar teenya, namayyuu siin jenne. Obsaani qaaraate tasgabbii dhabuudhaan olii gadi hin ceene, Ustaaz Abuu Ammaar irraa hibaaratte waan duraan hin beeyne. Maashaa Allah jenne, hedduu isiniif gammanne. Maashaa Allah jenne, hedduu isiniif gammanne. Tola nutti oolte diin Islaam diinuna, obsaan barsiifteeti khattamsiifte arra kan Rabbii Qur'aanaa. Guddina keenawwa guddadhu mul'adhu atiyaa markazii bustaanul jannaa. Guddina keenawwa guddadhu mul'adhu atiyaa markazii bustaanul jannaa. Alhamdulillahi yaa Rabbii Mawlaanaa, tola nutti oolte diin Islaam diinunaa, obsaan barsiifteeti khattamsiifte arra kan Rabbii Qur'aanaa. Guddina keenawwa guddadhu mul'adhu atiyaa markazii bustaanul janna. Guddina keenawwa guddadhu mul'adhu atiyaa markazii bustaanul janna. Diin Rabbii beekuutu waa hundarra caalaa, diinsaa wallaaluudhaan tahurra jaahila, nama diinsaa bare warran barin caalaa ji'eeti nuuf hime Rabbiin subhaanallah. قل هل يستوي الذين يعلمون banadhaatii ilaalaa, لا يعلمون jechuus ittuma dabala. Fagoobsaan qaraatee khattamte Qur'aana 30 jecha Rabbal Mawla. Jabaadhu ammallee uktii teenya qaalii, baga ijaan garte firii lafaatiidhaa callaa bartee jalaa bahuuf tattaafattee aatii dukkana jaahila, haadha beeytuu ilmaan keetiif taanaan. Qur'aanaati waa maraa siif tola. Haadha beeytuu ilmaan keetiif taanaanaati waa maraa siif tola. Tola nutti oolte diin Islaam diinuna obsaan barsiifteeti khattamsiifte arraa kan Rabbii Qur'aanaa guddina keenawwa guuttadhu mul'adhu aatiyaa markazii koo bustaanul janna guddina keenawwa guddadhu mul'adhu aatiyaa markazii koo bustaanul janna. Markazni bustaanul jannaan kun galma seenaadhaati Qur'aanaa furuufa makaarijaa waliin jira barsiisutti shuruuxa salaataaf aqiidaalee baay'ee jira raabsuudhatti. Ustaaz Abuu Ammaar barsiisaan isaati diin Rabbii barsiisuun waan ajaa'ibaatti. Hanga lubbuun jiru diin Rabbii barsiisuu ani hawwiin kooti ja'a Abuu Ammaar. Jabaadhaa urjiiwwan baradhaa sirritti ja'a Abuu Ammaar. Jabaadhaa urjiiwwan baradhaa sirritti. Hedduu wal jaalatan maatiin teessoo marti qoree fi amiirran jabaadhaa nuuf deemaa gara fuulduraatti. Gaheen keessan guddaa kan bahaadhaa jirtan diin qaddamuudhatti. Jazaan keessan firdoos isiniif haa ta'u boruu firdoositti. Jazaan keessan firdoos isiniif haa ta'u boruu firdoositti. Tola nutti oolte diin Islaam diinunaa obsaan barsiifteeti khattamsiifte arraa kan Rabbii Qur'aanaa guddina keenawwa guddadhu mul'adhu aatiyaa markazii koo bustaanul jannaa guddina keenawwa guddadhu mul'adhu aatiyaa markazii koo bustaanul jannaa. Alhamdulillahi yaa Rabbii Mawlaanaa tola nutti oolte diin Islaam diinunaa obsaan barsiifteeti khattamsiifte arraa kan Rabbii Qur'aanaa guddina keenawwa guddadhu mul'adhu aatiyaa markazii koo bustaanul jannaa guddina keenawwa guddadhu mul'adhu aatiyaa markazii koo bustaanul jannaa.